Obsi ulee hayyuu ta'uun dagatini. Hantuutatu hunda obsaan dabarsanii. Obsi ulee hayyuu ta'uun dagatini. Hantuutatu hunda. TikTokillee hojjetamaa dhiisuu ammaan haa bareedu asuma. Ambassaa hangati ishee gabbaadha. Uffanni ati uffatte kun uffata eessaati? Uffata aadaa Arsii. Uffata aadaa Arsii eessaa? Arsii bakka Arsii Arsii Aboo, magariisa jechuudha inni. Kan isheen uffatte kunoo? Kan isiin uffatte Abbaa Gadaa. Abbaa Gadaati. Hayyee. Intala Abbaa Gadaa. Intala Abbaa Gadaati? Seeqadhu kaa maal fuula kee achiin qabi fuula kee seeqadhu eekkaasitti. Amma miliyoon amma maal jechuu barbaade? Amma mucaan tun guutuu jirti. Guutuudha. Guutuu guutamtee tuni mana isheetitti galtu Rabbi nu haa godhu. Haa godhu. Biqilaa bakka geessu Rabbi nu haa godhu. Haa godhu. Nuti aadaa qabna. Aadaan keenya aadaa bareedduu kana aadaa faayamtuu kana marga kenninaaf jechuudha isillee. Ishiin jiituudha jedhe. Jiidha isilleen jiituudha. Kenni margi jiidhaan kuni waa ibsa, waa baay'ee ibsa jechuudha. Siinqilleen waan ibsitu qabdi. Aadaa keenyatti dubartii siinqee qabattee namni itti roorrisu jechuudha. Itti roorrisu. Inni fedhe yoo ka dhufu taate kararraa jalaa goora. Kunis waa mul'isa. Asitti kan guutamu aannan aannan ta'uu qaba jechuudha. Aannan kun guutuu ta'uu qaba. Guutuu kanaa nama akkasii guutuu kanaa nu baasan jechuudha buqqisanii. Mucaallee haa ta'u, mucattillee haa taatu, ijoollee akkanaa gugguutuu kana hin obaasanii sanirraa kan hafe dhiira obaasan jechuudha. Dhiirri guutuudha jedhanii dhiira obaasanii yoo misirroollee taate immoo misirroota akka kanaatti irra qabanii obaasan jechuudha. Hayyee. Ayiniyyee. Jecha isaan jedhan kana maaliif fudhatte ofirraa meeti? Dasleedha sirriitti gammadeera. Itti qophooftamoo? Qophiin qabdaa? Waaqayyochi si haa ga'u. Nama boruu. Amma kanatti itti xumurra mana keenya. Hayyee. Hojiitiidha. Eeshi. Achi keenyee taphannee baana jechuudha. Eeshi. Qe'ee keenya sootii qabanne rabbii keenya sootii kadhannee jechaa deemna. Eeshi. Magaazinni kunillee kan barataa, kan kabajaa, kan guddinaa. Darbina waan darbii taasifamudha. Guyyaa birallee eebba babbareedu kan kan jedhu qabanii ammallee nu eebbisna, ammallee nu haa tolanii, ammallee nu haa horanii, ammallee nu haa gabbatanii, ammallee nu haa guddatanii, ammallee ol nu haa ka'anii, ammallee qabeenya Oromiyaa nu agarsiisaa jiranii ijumaan laallee quufaa jirra, ammallee haa nu quufanii, isaanii haa darajja'anii, asii olitti fooqee haa ijaaranii jenna. Asii olitti fooqee haa ijaaranii. Jirra jirtuu uummata qashtii, nagaa jirtuu, fayyaa keessanii akkam jirtuu, nagaa jirtuu, akkam fayyaan keessan, milkaa'inni keessan, nageenyi keessan? Anillee kun nagaan qabaa isin jedha. Akkam narraa bareedni ilaalamee isiniin jedha, baay'ee tokko bareedaadha. Karaa deemaa jirra, sargii deemaa jirra. Muuziqaan waan jala jiruuf muuziqaan hayyamamaa miti YouTube irratti. Saniif muuziqaa jalaa dhaamsee sagalee keetti waraabee jechuudha. Wow, baay'ee bareeda, maashaallah isinin jedha, maashaallah jedha isinilleeni. Egaa ogoor karaa sargii namni nu yaamee sargii san deemaa jirra jechuudha. Gara nama 5 moo 6tiin uffata aadaa uffannee deemaa jirra jechuudha. Sirbaa jirra jechuudha gaa, sagalee muuziqichaa ol fuunee hin jennu. Kanaaf YouTubeiin hin dhorgaa jechuudha. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota kiyyaa, kana fakkaata kunoo akkatti bareennu mee callee aadaatiin faayamnee hedduu akkanirraa bareedaa isiin gabbinaa ta'aa jirti. Namni sadii dura ta'aa jirra. Baay'ee nurraa bareedaa, hedduu takka namatti tola, baay'ee tokko bareeda. Egaa viidiyoo kana qaata gadhisa miidiyaa yuutuubii kiyya irratti gadhisa odumaa jedhu. Xiqqoo si gizee waraabnu sanii muuziqaan hamma homiin jalatti bahee, kanaaf yeroo gattaa'ee editing godhee gadhiisuu dhabee. Maashaallah, baay'ee takka, hedduu takka namatti bareeddii, tuqaa takka hin qabdu. Like, subscribe, share nuu godhaa isiniin jenna. Silaa odoo viidiyoo normal taane argitee ofii kiyyaa sagaleen kiyya qoftiin gadi ka jira taate gadhiisee jechuudha. Muuziqaatu jala jira amma nuti walitti caffaraa deemnu kana. Mootu mastaawashaadha viidiyoo waraabuu qabadhe. Yeroo san akka YouTube irratti gadhiisuu yaada hin murteessine. Kanaaf itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha waan tokko. Kanaaf ammallee sagaleen na jala dhagama waan ta'eef sagaleen kiyya kana dhiifama naa godhaa isinin. Kanaaf kana fakkaataa, hin bareedaa, baay'ee bareedaa. Like, subscribe nuu godhaa, share nuu godhaa isiniin jedha. Like godhaa warri isinitti tole. Uffata kana immootu uffata uffanne kana, uffata kana ajajachuu yoo barbaadan immoo maamila qabna. Maamila keenya isin barsiisuu dandeenya jechuudha. Akkasanii kana fakkaataa miilaala ajajatanii. Asitti immootu qorii cuukkoon itti godhamtee deemtuudha. Qorii tanaa cuukkoo itti goonee warra geessuudhaaf ka deemnu mana sargii ilaallaa mee akkam hagam akkam jira ka jedhu banne jechuudha. Maaliif jennaan, hin bareedamoo hin bareedu, mana namaa kana yoo waa geessan hin bareedamoo hin bareedu laalaa deemna jechuudha. Kanaaf kana fakkaattii, baay'ee bareeddii, hedduu takka bareeddii isiniin jenna. Kanaaf nu daawwadha. Waan nu daawwattaniif immootu galatoomaa isiniin jenna. Baay'ee guddaa nuuf galatoomaa isiniin jedha. Xumura argina jirra. Gandi kun ganda Alii Birraa jedhama. Safarri kun safara bareedaa, safara bakka mirxii jechuun safara kana. Viidiyoo fa'aaf baay'ee namatti tola. Karaa osoo deemaa jirru waraabi'anii baay'ee tokko natti toltee, baay'ee tokko natti bareeddee. Isinitti akka viidiyoon sun toltu abdiin qaba. Nagaan jiraadhaa, nagaan tura, fayyaa isinii haa kennu. Karaa nagaa deemaa bahaa gala. Rabbi nagaan baasee nagaan nu haa galchu mana keenyatti. Walumaa galli isaa kana fakkaataa. Viidiyoo kiyya subscribe, like naaf godhaa isiniin jedha. Yoon dogoggore immoo dhiifama naa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.